waan taateef. Nuuti mootummaa Oromooti. Akkasii miti. Nuuti shanee miti. Nuuti haqa keennaaf qabsoon. Haqa keennaaf biyyee nyaannee ala bullee jiruu ilma namaatii gadii jiraanna. Isinirraa waan tokko hin qabnu. Dhageettu? Isinirraa waan tokko hin qabnu hajaa hin qabnu. Lafee itti cabsinee dhiiga itti baqsinee jaallan meeqa kan itti dhabne bilisummaa sabaatiif. Akka nama tokkootii yoon jiraanne jenne kintaalallee buunyee hin jiraanne humna qabna. Ifaayyuu. Garuu saba kanaaf jennee itti nuutala kana jiru. Irra deddeebiin yeroo hedduu isin himaa turre. Carraa akkanaa bal'aa argannee magaala seennee isin himnee hin beeknu. Amma gootichi waraana bilisummaa Oromoo sadarkaa addaarra jira. Sadarkaa guddaarra jira. Sadarkaa diina akka durii duruma dhaabatee lamaa saditti dhukaasee biraa deemuu miti. Yookiin dhabamuu yookiin dhabamsiisu sadarkaa sanirra jira. Guddateera. Diqqaa kaanii miti. Nama shan qawwee sadi rasaasa sadi qabdi jedhan sanii miti jechuudha. Sadarkaa guddaarra jira. Uummata keenya dhagaya. Nuutillee qawwee qabna dhugaa. Amma hundumaa is oonnee as fina. Warri illee qawwee qaba dhugaa. Isin walta qaba. Waan fedhii keessaniin nutta duultan dhaaba. Dhageettaniyyuu? Ta humnaa nuutuu isinii beennaa. Nuutuu nama afaan beeku. Ta humnaan qawwee udduu isin dhaabanii deemu. Odeessi isiniin jedhan nuutuu isinii beenna. Fedhii keessaniin tana baate, achi baate, san baate jecha jettan dhiisaa dhaaba. Taaniif maqaa keennaan hin daldalina. Haaloo dhuunfaa keessan gara keennan fidina. Meesa nadheen maanirra waldha. Dhufee makalaakiyaa akkas godha, mootummaa akkas godha jettanii dhuftanii nutti hin basaasina. Achirralletti immoo mootummaallee hin daldalina. Haaloo dhuunfaatiif jettee nama keessa dabarsite mootummaa kenne. Kaan ergaa gabaabduu milishaaf dabarsuu fedha. Milishaan nama keenya, foon keenya, dhiiga keenya, immoo ulee diinaa. Isin tama ulee diinaati. Isin amma teettan kana namni ajjeesee dabarsee mana manaan isin kanu milishaa. Waamachan goonaaf ammallee. Nu waan tokko isin irraa hin qabnu koottaa jennaan. Waan tokko milishaa irraa hin qabnu. Osoo arginellee rasaas tokko ittiin baanyu amma. Gala maatii keessan guddifadha. Asi galee horii qabu waan qabu fixateera kunoo katamaa galee. Mindaa biraa hin qabu namni kun. Waggaa 3 warra fiitii galee fichaa qotee hin beeku. Tuun beerti jalaa sokkite. Seenaa hin qabu yoo du'e. Immoo yoo nuti ajjeennu Gujii ijjeetti jedhanii gurra baduun jira. Yoo qawwee hidhatee kaampii mootummaa keessa ta'e waraana mootummaati. Yoo du'ee reeffi ga'u immoo Gujii ta'ee lafaa ka'a. Qarumaa Gujii man teene namni kun. Gujiin ma duula qarumaa. Kanaafuu of laala. Of taazzaba. Nuutiin dhuunfannaa har'a dhuunfan kama itti fufu taatee jechuudha haga dhumaati. Dhuunfataa deemu. Kaambii diinaa.